Hello everyone, welcome to Burka English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Burka Englishtti dhuftanii maqaan koo Dr. Dajanee Gasheen jedhama. Barnoonni har'asanii qabadhee dhiyaadhe barnoota Ingiliffaa gaggabaaboo baay'ee faayidaa qabeeyyii ta'an jiruuf jireenya keenya keessatti guyyaa guyyaan itti fayyadamnu asanii qabadheen dhiyaadhee jira. Daawwattoota keenya chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun dagatiinaa. Viidiyichas like gochuun eegalaa. Amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. Burka English. Tell me the truth. Dhugaa jiru natti himi. Tell me the truth. Dhugaa jiru natti himi. Truth jechuun dhugaa jechuudha. Tell me jechuun immoo natti himi jechuudha. Kanaaf namni tokko tell me the truth yoo isiniin jedhe dhugaa jiru natti himi, nan goyyomsiinii yookaan waa'ee dhimma tokkoo nan dhoksiinii jedhee akka haqa jiru yookaan dhugaa jiru itti himtan yoo barbaade tell me the truth isiniin jedha. Can you show me? Natti agarsiisuu dandeessaa? Can you show me? Natti agarsiisuu dandeessaa? Show jechuun agarsiisuudha. Can jechuun immoo danda'u waan ta'eef can you show me jechuun natti agarsiisuu dandeessaa jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Wanna jedhame sana natti agarsiisuu dandeessaa yookaan natti agarsiisuuf fedha qabdaa jedhee namni tokko wanna jedhame sana akka nutti agarsiisuu barbaaduuf hin barbaanne adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Please hold this for me. Maaloo kana naa qabi. Please hold this for me. Maaloo kana naa qabi. Hold jechuun qabuudha wanna tokko. Please jechuun immoo wanna tokko naamusaan gaafachuuf kan itti fayyadamnudha. Kanaaf please hold this for me yoo isiniin jedhe namni tokko meeshaa kamiyyuu ta'uu danda'a. Wanna jedhame sana maaloo kana naa qabi jechuudha. Fakkeenyaaf waa of harkaa qabdu yoo ta'e wanna biraa hojjechuuf deemtu yoo ta'e meeshaa isin harka jiru namatti kennachuu barbaadan please hold this for me yoo jettan maaloo kana naa qabi, kana yeroof naa qabi jettanii meeshaa wayii yookaan wanna wayii namatti kennachuu keessan agarsiisa. Let me know soon. Dafii natti himi yookaan na beeksisi. Let me know soon. Dafii natti himi yookaan na beeksisi. Let me know jechuun natti himi jechuudha yookaan immoo na beeksisi jechuudha. Gaafumatti wanna tokko natti himi odeeffannoo sana waa'ee dhimma tokko naa kenni jechuudha. Kanaaf waa'ee dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a. Nama tokko let me know jettan natti himi jechuudha. Soon jechuun immoo dafiitii osoo hin turiin jechuudha. Kanaaf let me know soon yeroo jettan dafii natti himi waa'ee dhimma sanaa dafii na beeksisi jechuu keessani. What is the weather like? Haalli qilleensaa maal fakkaata? What is the weather like? Haalli qilleensaa maal fakkaata? Weather jechuun haala qilleensaa jechuudha. Kanaaf what is the weather like yeroo jennu immoo haalli qilleensaa maal fakkaata? Haalli qilleensaa akkamii jechuudha. Fakkeenyaaf roobaa jira moo, duumessadha moo, aduudha moo, qilleensa qaba moo walumaa galatti haala qilleensaa jiru adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Don't worry about me. Naaf hin yaadda'in. Don't worry about me. Naaf hin yaadda'in. Don't worry jechuun hin yaadda'in jechuudha. Worry jechuun yaadda'uudha. Don't jechuun immoo akkas hin godhin jechuu waan ta'eef. About jechuun waa'ee jechuudha. About me jechuun immoo waa'ee koo jechuudha. Kanaaf nama tokkoon don't worry about me yoo jettan naaf hin yaadda'in, waa'ee koo hin yaadda'in jechuu keessan agarsiisa. Fakkeenyaaf rakkinni waa'ee isin irra gahaa yookaan waa taatu jedhee namni waa'ee keessanii dhiphachuu yookaan yaadda'uu danda'a. Please don't worry about me yoo jettanii maaloo waa'ee koo hin yaadda'in, waa'ee koo hin dhiphatin, rakkinni irra gahu hin jiru jechuu keessani. Can I walk with you? Si wajjin deemuu danda'a? Can I walk with you? Si wajjin deemuu danda'a? Walk gochuu jechuun miilaan deemuu jechuudha. Nama tokko faana immoo can I walk with you jettan si wajjin deemuu danda'a. Si wajjin deemuun ni eeyyamamaa ta'uu danda'a. Hiika adda addaa qabaachuu danda'a. Walumaa galatti si wajjin deemuu danda'a jennee nama tokko faana deemuu akka dandeenyuuf akka hin dandeenye yookaan immoo namni suni akka wajjin deemnu eeyyamamaa ta'uuf ta'uu dhiisuusaa adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Wait, let me do it. Obsi nan raawwadha. Wait, let me do it. Obsi nan raawwadha. Wait jechuun obsi yookaan eeg jechuu ta'uu danda'a. Let me do it jechuun immoo wanna tokko nan raawwadhaa, wanna jedhame sana nan hojjedhaa ta'uu danda'a. Hiika adda addaa qabaachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf waa hojjechaa yookaan waa gochaa yookaan waa raawwachaa jirtu yoo ta'e
namni tokko gidduutti waa sanatti dubbachuu danda'a. Wait, let me do it yoo jettan obsi nan raawwadhaa, obsi nan hojjedhaa, obsi hojjedheen xumuraa jechuu keessan agarsiisa. Stay out of this. Kana keessa hin seeniin. Stay out of this. Kana keessa hin seeniin. Stay out of this jechuun dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a yookaan waa'ee dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a. Nama jedhame sanaan dhimma kana keessa hin seeniin yookaan keessa hin galiin yookaan dhimmicharraa fagaadhu jechuu agarsiisa. Nam tokko fakkeenyaaf dhimma wayii jira yoo ta'e waa'ee dhimma sanaa waa gochuuf deema yoo ta'e stay out of this yoo jettaniini kana keessa hin seeniin dhimma kana keessa hin seeniin dhimma kanarraa fagaadhu jettanii akeekkachiisuu keessan yookaan dhimma sana keessa kan seenne gorsuu keessan agarsiisa. Let's have some fun. Haa bashannannu. Let's have some fun. Haa bashannannu. Fun jechuun bashannanuu, gammaduu, boqonnaa fudhatanii of gammachiisuu jechuudha. Kanaaf let's have some fun yeroo jennu immoo haa bashannannu jennee nama faana bashannanuuf yaada dhiyeessuu keenya agarsiisa. Sam jechuun normaalii yeroo baay'ee haaluma dubbiitti fayyadamnudha. Xiqqoo haa bashannannu jechuu ta'uu dhiisuu danda'a. Walumaa galatti haa bashannannu yookaan mee haa bashannannu jechuu agarsiisa. Where are my socks? Kaalsiin koo eessa jira? Where are my socks? Kaalsiin koo eessa jira? Socks jechuun kaalsii koo jechuudha. Maaliif kaalsiin cimdii waan ta'eef socks jenna jechuudha. Kanaaf where are my socks jechuun kaalsiin koo eessa jira jechuudha. Bakka kaalsiin keessan jiru adda baafachuuf nama mana keessa jiru sana gaafattanii akkasinitti yeroo barbaaddan where are my socks jettu jechuudha. Kaalsiin koo eessa jira jechuuf. Stay here for a while. Xiqqoo as turi. Stay here for a while. Xiqqoo as turi. Stay here jechuun as turi jechuudha. For a while jechuun immoo akka galma kanaatti xiqqoo yookaan yeroo muraasaaf yeroo xiqqoof jechuudha. Kanaaf nama tokkoon stay here for a while yoo jettaniini yeroo muraasaaf as turii, yeroo xiqqoo as turii dafteen deeminii jechuudha. Can you wait for me? Na eeguu dandeessaa? Can you wait for me? Na eeguu dandeessaa? Wait for me jechuun na eegi jechuudha nama tokkoon. Can you jechuun immoo dandeessaa jechuudha. Kanaaf can you wait for me yeroo jennu na eeguu dandeessaa jechuudha. Fakkeenyaaf bakka wayii deemuuf kaataneetu ta'uu danda'a. Namni wayii jarjaree singatee deemuuf yoo ka'e can you wait for me yookaan please wait for me yoo jettani maaloo na eegi jechuu keessani. Can you wait for me yoo jettan immoo na eeguu dandeessaa jechuu keessani. Nama kaanius jechuu dandeessu. Can you wait for her yoo jennu ishee eeguu dandeessaa jechuu keenya. Can you wait for him yoo jennu immoo isa eeguu dandeessaa jechuu keenya. Can you wait for us yoo jennu immoo nu eeguu dandeessaa jechuu keenya. Kanaaf nama kamiifutti fayyadamuu dandeenya. Tell me where to go. Eessa akkan deemu natti himi. Tell me where to go. Eessa akkan deemu natti himi. Tell me jechuun natti himi jechuudha. Where to go jechuun immoo eessa akkan deemu yookaan eessa akkan deemu qabu jechuudha. Kanaaf nama tokkoon namatu bakka sin deemtan sinitti himaa yookaan immoo sin qajeelche yoo ta'e tell me where to go yoo jettaniini eessa akkan deemu qabu natti himi jettanii namni suni akka sin qajeelchu yookaan immoo bakka deemtan akka sinitti himu yeroo gaafachuu barbaaddan gaaffii gaafattanidha yookaan immoo expression itti fayyadamtanidha jechuudha. What time do we eat? Sa'aatii meeqatti nyaanna? What time do we eat? Sa'aatii meeqatti nyaanna? What time jechuun sa'aatii meeqa yookaan sa'aatii kam jechuudha. Eat jechuun nyaachuudha. Kanaaf what time do we eat jechuun nyaata kamiyyuu ta'uu danda'a. Nyaata wayii yookaan nyaata jedhame sana sa'aatii meeqatti nyaannaa jechuuf what time do we eat jenna jechuudha. Ciree yoo ta'e, laaqana yoo ta'e, irbaata yoo ta'e sa'aansaa sa'a meeqatti akka nyaachuuf deemtan adda baafachuuf kuni gaaffii gaafattanidha jechuudha. Where do you work? Eessatti hojjetta? Where do you work? Eessatti hojjetta? Work jechuun hojiidha. Where jechuun immoo eessa jechuu waan ta'eef where do you work yoo nama tokkoon jettan eessatti hojjettaa jechuudha. Namni wayii hojii hojjeta yoo ta'e qacaramaa ta'uu danda'a yookaan hojii biraas ta'uu danda'a. Keessumaa yeroo baay'ee namoota hojii qabaniif where do you work yoo jettaniini eessatti hojjettaa, magaala kam, biyya kam itti hojjetta jennee bakka hojii isaa adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Let me know later. Booda natti himi. Let me know later. Booda natti himi. Later jechuun booda jechuudha.
Let me know jechuun akkuma armaan olitti isinitti hime natti himi, na beeksisi, na hubachiisi jechuudha. Waa'ee dhimma tokko namni akka odeeffannoo isinii kennu jechuudha. Kanaaf let me know later yeroo jettan booda natti himi jechuudha. Waa'ee dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a. What time do we arrive? Sa'aatii meeqatti geenya? What time do we arrive? Sa'aatii meeqatti geenya? Arrive jechuun bakka wayii ga'u jechuudha. Kanaaf what time do we arrive yoo jennu immoo bakka jedhame sana sa'aatii meeqatti geenya jechuudha. Sa'aatii isaa baruuf yookaan adda baafachuuf gaaffii gaafatanidha kuni. Fakkeenyaaf geejjiba wayiitiin deemaa jirtu ta'uu danda'a, miilaanis ta'uu danda'a. Bakka jedhame sana sa'aatii meeqatti geenya jettanii nama beeku gaafatanii irraa qulqulleeffachuu barbaadan what time do we arrive jettu jechuudha. Where is the nearest bank? Baankiin dhihoon eessa jira? Where is the nearest bank? Baankiin dhihoon eessa jira? Bank jechuun hiikni isaa kallattumaan baankii jechuudha. Nearest jechuun immoo dhihoo jechuudha. Kanaaf where is the nearest bank jechuun baankiin dhihoon eessa jira jechuudha. Kana jechuun magaalaa wayii yookaan bakka wayii deemtanii bakka sanaaf haaraa yoo taatan yookaan hin beektan yoo ta'e baankiin immoo sin barbaachiseera yoo ta'e nama wayii where is the nearest bank yoo jettaniini baankiin dhihoon naannoo kana yookaan naannawaa kana yookaan bakka kana eessa jira jechuu keessan agarsiisa. Namni suni fundura kee jira, duuba kee jira, hagana deemiitii gara kanatti gorii jedhee daandii isinitti agarsiisu yookaan immoo kallattii isinitti himuu danda'a. Kanaaf what is the nearest bank yoo jettan baankiin dhihoon eessa jira jettanii bakka isaa adda baafachuuf gaaffii gaafattanidha. Where did you put it? Eessa keesse? Where did you put it? Eessa keesse? Put jechuun kaa'uu jechuudha. Didiin immoo paastii agarsiisa. Kanaaf where did you put it yoo jettanii wanna tokko eessa keessa jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Meeshaa wayii fuutanii bakka wayii keessanitti yoo ta'e namni meeshaa sana barbaadu where did you put it siniin jechuu danda'a. Meeshaa jedhame sana eessa keesse jechuusaa agarsiisa. Take a left here. Asitti gara bitaatti gori. Take a left here. Asitti gara bitaatti gori. Take a left jechuun gara bitaatti gori jechuudha. Here jechuun immoo asitti jechuudha. Bakka jedhame sana bakka kamiyyuu ta'uu danda'a. Kanaaf take a left here jechuun asitti gara bitaatti gori jechuudha. Kana jechuun namatti kallattii wayii timtu yookaan agarsiisu yoo ta'e nama sanaan bakka kanatti yookaan asitti gara bitaatti goriitii bakka jedhame sana deemii jechuu keessan agarsiisa. Please wait for me. Maaloo na eegi. Please wait for me. Maaloo na eegi. Akkuma armaan olitti jenne wait for me jechuun na eegi jechuudha. Please jechuun immoo maaloo jechuudha. Nama tokko naamusaan waa gaafatachuu keenya agarsiisa. Kanaaf please wait for me yeroo jennu maaloo na eegi, maaloo na gatteen deeminii jechuu keessan agarsiisa. What time do we leave? Sa'aatii meeqatti deemna? What time do we leave? Sa'aatii meeqatti deemna? What time jechuun sa'aatii meeqatti jechuudha. Leave jechuun immoo deemuudha. Kanaaf what time do we leave yeroo jennu sa'aatii meeqatti deemna jechuudha. Bakka kamiyyuu ta'uu danda'a. Bakka wayii deemuuf deemna yoo ta'e sa'aatiitti deemuu immoo hin beektan yoo ta'e nama waan sana qindeessu yookaan immoo odeeffannoo qabu gaafachuu barbaadan what time do we leave jettuuni. Sa'aatii meeqatti deemna jechuudha bakka jedhame sana bakka kamiyyuu ta'uu danda'a. Stop asking too much. Hedduu gaafachuu dhiisi. Stop asking too much. Hedduu gaafachuu dhiisi. Stop jechuun dhaabi yookaan dhiisi jechuudha. Asking jechuun immoo gaaffii gaafachuu jechuudha. Too much jechuun hedduu yookaan baay'ee jechuudha. Kanaaf nama tokkoon stop asking too much yoo jettaniini hedduu gaafachuu dhiisi jechuudha. Kana jechuun namni wayii gaaffii gaafachuu jaalate yoo ta'e yookaan immoo gaaffii hedduu gaafate yoo ta'e gaaffii kana hir'isii hedduu gaafachuun hin barbaachisu jechuu barbaadan stop asking too much jettuun jechuudha. Hedduu gaafachuu dhiisii yookaan dhaabii jechuu agarsiisa. Where do we meet? Eessatti wal agarra yookaan wal argina jechuu dandeenya. Where do we meet? Eessatti wal agarra yookaan wal argina jechuu ni dandeenya. Where jechuun eessa jechuudha. Meet jechuun immoo nama tokko faana qaamaan wal arguu, wal quunnamuu, walitti dhufuu jechuudha. Kanaaf where do we meet yeroo jettaniini eessatti wal agarraa yookaan wal arginaa jechuudha. Beellama qabdu ta'uu danda'a nama tokko wajjiniin
yookaan wal arguu barbaaddu ta'a. Kanaaf bakka isaa adda baafachuu barbaadan where do we meet jettu, eessatti wal agarra jechuu keessan. What is the latest update? Oduun haaraan maali? What is the latest update? Oduun haaraan maali yookaan immoo oduun haaraan jiru maali jechuudha. Kun yeroo baay'ee odeeffannoo wayii barbaaddu yoo ta'e what is the latest update yoo jettan waa'ee dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a. Waa'ee jiruu keessanii, jiruuf jireenya keessanii yookaan immoo dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a. Kanaaf odeeffannoo barbaaddu yoo ta'e what is the latest update yoo jettan odeeffannoon haaraan jiru maali? Wanta haaraan maaltu jira jechuu keessan agarsiisa. Take it off now. Amma ofirraa baase. Take it off now. Amma ofirraa baase. Take it off jechuun wanna tokko, wanna uffanne tokko, wanna kaawwanne tokko ofirraa baasu jechuudha. Now jechuun immoo amma jechuudha. Kanaaf take it off yoo namni siin jedhe ofirraa baase jechuudha. Now jechuun immoo amma jechuu waan ta'eef take it off now jechuun wanna uffatte sana yookaan wanna sirra jiru sana amma ofirraa baasii jechuudha. Jaakeetii keessan ta'uu danda'a, kophee keessan ta'uu danda'a yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Can you fix this? Kana sirreessuu dandeessaa? Can you fix this? Kana sirreessuu dandeessaa? Wanna tokko fix gochuu jechuun wanna bade tokko yookaan wanna dogoggora qabu tokko sirreessuu jechuudha. Fix gochuu jechuun hojjechuu jechuus ta'uu ni danda'a. Rakkina jiru tokko hiikuus ta'uu danda'a. Hiika adda addaa qaba. Kanaaf asirratti sirreessuu jennee haa fudhannu. Kanaaf can you fix this jechuun wanna kana sirreessuu dandeessaa jechuudha. Meeshaa kamiyyuu yookaan wanna sirraa'uu barbaadu kamiyyuu ta'uu danda'a. Can you check that? Sana ilaaluu dandeessaa? Can you check that? Sana ilaaluu dandeessaa? Wanna tokko check gochuu jechuun hiika adda addaa qaba. Ilaaluu, ilaalanii adda baasuu, rakkina wayii qaba yoo ta'e immoo sana rakkina isaa bira ga'uu ta'uu danda'a. Walumaa galatti wanna tokko ilaaluu, hubachuu, adda baasuu, mirkaneessuu ta'uu danda'a. Kanaaf can you check that yoo jennu sana ilaaluu dandeessaa, sana adda baasuu dandeessaa yookaan sana mirkaneessuu dandeessaa jechuu ni dandeenya. Wait for me outside. Alatti na eegi. Wait for me outside. Alatti na eegi. Akkuma armaan olitti isinitti himee wait for me jechuun na eegi jechuudha. Outside jechuun immoo alatti jechuudha. Kana jechuun bakka wayii keessa jirtu yoo ta'e mana wayii keessa ta'uu danda'a yookaan galma wayii keessa namni sin barbaada yoo ta'e nama sanaan alatti na eegi jechuu barbaadan wait for me outside jechuun jechuudha. Alattin si dubbisaa, alattin si argadhaa, alatti haasofna jechuu ta'uu danda'a. Walumaa galatti wait for me outside jechuun alatti na eegi jechuudha. Do you need anything? Wanti si barbaachisu jira? Do you need anything? Wanti si barbaachisu jira? Need jechuun wanti tokko baay'ee barbaadu jechuudha. Anything jechuun immoo wanti jechuudha. Walumaa galatti wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Kanaaf do you need anything jechuun wanti si barbaachisu jira yookaan wanna barbaaddu qabdaa jechuu dandeenya. Kana jechuun akkuma bakka isaatti, akkuma haala isaatti wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Namni wayii waa isa barbaachisa yoo ta'e do you need anything jechuu ni dandeenya jechuudha. Wanti si barbaachisu jira jechuudha. Meeshaa ta'uu danda'a, maallaqa ta'uu danda'a, odeeffannoo ta'uu danda'a, gargaarsa ta'uu danda'a, wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Kanaaf walumaa galatti haala qabatamaa keessa jirru sanaan wanti si barbaachisu jira jennee nama wayii gaafachuu keenya agarsiisa. Can she come in? Ol seenuu dandeessi? Can she come in? Ol seenuu dandeessi? Come in jechuun ol seenuu jechuudha. Can jechuun immoo danda'uu waan agarsiisuuf can she come in jechuun ol seenuu dandeessi jechuudha. Kana jechuun ol seenuun eeyyamamaa fi yookaan immoo dandeettii ol seenuu qabdi jechuudha. Haala keessa jirtu irratti hundoofne hiika adda addaa qabaachuu danda'a. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun dagatiina. Viidiyicha immoo laayikiin goone yoo ta'e irra deebi'aa laayik godhaa. Yaada qabdan immoo koomentii nu biraan gahaa.